Magaalaa Bishoftuutti ayyaana Irreechaa bara 2011 kabajuudhaaf barii barraaqaan as magaalaa Bishoftuu keessatti argamneerra. Annan dhufana eegi Irreecha baranaatti. Irreechi kun waggaa meeqaffaadha siif? Anaaf Irreechi waggaa lammaffaa kooti. Uffata uffataniin meeshaalee aadaa harkatti qabataniin mataarraa kaasee hamma lukaatitti wanni kaawwatan wanni harkatti qabatan waan aadaa ummata Oromoo calaqqisiisu waan ummata san ibsu waan ta'eef aadaan tun asitti argamti namni hin beekne illee asitti dhufee arga. Baay'inni namaas uffanni aadaas haalli kabajaas baay'ee namatti tola. Aannan isaa dhufte. Caancoo. Godina Gujii lixaa magaalaa Bulee Horaarraa. Kan jiraadhu Minisootaadha. Inni dhufee Finfinneerra. Harargee Baharraa hin dhufe magaalaa Laangee biyya Elamoo Qilxuurraa hin dhufe. Wallaggarraa kan hin dhufe. Amma magaalaa Bishoftuu keessatti gara Horaar sadeetti siqaa jirra. Kan na duuba marii hojjechaa jiran kun dargaggoota magaalaa Duukamii. Duudhaadha. Aadaa achii dhuftee aabboo fi aayyoo kan isaan nutti dhiisanii dabran san akka inni nafne nullee hamma dandeenye fuunee deemnee ijoollee duubaan dhuftutti dabarsuudhaaf akka biraan hafne jechuuf. Wanti jibbamu hin jiru hundumtuun bareeda. Itoophiyaan amma achi ijaaramtu Itoophiyaa hundaa ta'uu qabdi. Tasaba yartuu ta'uu qabdu. Sabni kun itti dhiitamee sabni kun itti duroomu ta'uu qabdu. Sadarkaa Afrikaatitti irreechi keenya kabajamee sadarkaa addunyaatitti beeksisnu abdiin qaba. Gadaan kun saddeeta qaba. Horaar sadiitti irreeffannaan waan baramedha. Marga jiidhaa qabachuudhaan malkaa kana dhufanii irreeffatu. Cidha kee asumatti raawwattaare? Cidha kiyyaa asittiin gola maaliif du'arraa waan hin ooleef cidha kiyya illee asuma ta'uu qaba. Akkatti Oromoon babbareeddee saba keenya hunda gammannee jechuudha. Irreecha kana ani yeroo lamaan dhufe yeroo lachuutu yeroo seenaa qabuun dhufe. Ayyaana kana sababeeffachuudhaan namoonni nani haasofsiisee mudannoo isaanii baraa baratti jiru natti himaa turani. Nagaan oolee nagaan nu galchi. Hamaan maataa nurraa qabi. Nutti qabi. Cidii sadii nu oolchi.